እንዴ አስቀምጡ። በቃ። በቃ ሀይ ጓደኛ ስድስት ጋር ጥሩ ነው፣ ቆንጆ ነው። እሺ baay'ee galatoomii farreetii ማለት akkasuma ta'e. Takka, lama, sadii. Surprise. Farreetii. Olee bulee waliini, bulee olla waliini, bulee olla waliini. Yaa madda jaalala, bareedi jiruuni, sin bareedi jiruuni, injiraanna waliini. Olee bulee waliini, bulee olla waliini, bulee olla waliini. Yaa madda jaalala, bareedi jiruuni, sin bareedi jiruuni, injiraanna waliini. Akkam jirtan, hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo? Akkam nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Jira jirtu, galata Rabbii, alhamdulillah. Arras geenye gaa. Arra viidiyoo adda taate kan isinii dhufee guyyaa irraa kana aannichoo tiyya piroogiraamii qabsiiseetiin surprise isin quban qabdu surprise isii godhu deema jechuudha. Surpriseiin tun maalii fi maalii yoonaan jettan, ni agartanii, ababaa እና maali dukkaana biratti dukkaana bareechitan ta'a akkanaan hin jenne, adaraa keessan. Kana ni beeytanii hundi keessanuu, dubartiitii shaampoodha. Kun immoo maal jedhama, ni beeytan. Kana ni beeytan. Moodasii jaaniin isa moodasiidhe, dubartii period jaaniin, periodiin ji'a irraa kan dhufe jechuudha. Yeroo san kan uffatamtu. Ijoolleen warri hundi keessanuu beeytan, dhiiraaf dhalaan warri amata 15 ol taatanii, laguu jechuudha. Dhiiga baatii kan dhufsanii. Sanii isin tuni moodasii jaamtii. Har'a waan adda addaati viidiyoo isin hin yaadne maal akka jettu wannichoon ni ilaala. Kunis ni beeytanii waan dibatanii. Tun immoo shittoo brand shittoodha. Shittoo bareeddu siiti. Shittoo tana baay'ee waliin baasaa. Baasee isinitti agarsiisa. Shittoo har'a annichoo xiyyaa. Hordoftoota kiyya, waan isin jettan ilaala. Wow, hinu shittoo. Shittoo ajaa'ibaa. Gartanii? Shittoo na. Shittoodha. Shittoo ajaa'ibaati. Annichoo waan jettu ni ilaala jechuudha irratti. Dhugaa Rabbi, annichoo surprise tana isin quban qabdu ittiin himne. Annichoo irra si wajjin wal arguun fadhaa. Normalumaan akkana jeen jechuudha. Normalumaan si wajjin wal arguun fadhaa, ati immoo dafiitiin haa kottu jedha. Dammoo waan ajaa'ibaa waan hin baay'ee jaaladhuuf annichoo waan itti madaalu hin qabu, wanti isin hin yaadne surprise yoo maali chaantii waan akkanaa surprise kanaa gaa ani haa gammaatti hin agarre. Ani annichoo waan jaaladhuuf waan haaraa bakka annichoon tiyya qaama kiyyaa hunda kiyyaa waan taateef. Kun paantiidha. Kun immoo maali? Yoo tutumaa jira. Wallahi, hordoftoota kiyyaa, har'aan tana hannichoon quban qabdu, ani waan maal akka isin jettu hin beeku. Dammoo suni gizee isiin dhuftee ija hidheetiin fida. Osoo isin bikkatan hin dhufne jechuudha. Osoo amma osoo isin hoteela kana keessa ati seenne ija hidhee jechuudha. Ija hidhee as naqa. Ija hidhee seenee hoggaa bannu maal akka isin jettu waliin kalaallu ta'a. Nu hordofa isin jenna. Garuutu hordoftoota keenya, waan takka tanii isin iyyuu hin qaba. Maal nuun jettee naan jettan, farreen sitoota paantii fi tutmaajaa wanti moodasii wantoota akkanaa kana maaliif bitaa warreettanis hin dhabamu? Maaliif jettan, namni nama jaalatuuf, nama dhugaan onni irraa jaalatuuf, akka haadha manaas nama yaadu, haadha mana kiyyaata fuulduraa nama yaadee. Jettee yoo yaadde namoota tokko dhugaan inni irraa jaalatte waan akkanaaf ni gootaaf waan irraa sodaatuuf hin qabdu. Okay? Kun ammoo nama dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf ani mee sixoota akkanaa kana bituudhaafitti waan akkanaa ani nama fidee kan nuuf hin agarree haga ammaatti nama jaalallee isaa onlaayina kanarraa illee hin agarreen dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf. Moodasii paantii fi titumaajaa bitee shittoolee ni jira. Wanni kanaallee yoo jiraate kanneen nama godhu nagarre. Mee sixootaa kanatti kennaa kiyya kanatti namni yaada qabdan yoo irraa gammaddan gammanne koomantii irra naan jaa. Yoo yaada qabatanii isin ammoo ergaa teessan isinirraa hin barbaade jechuudha. Kan sanirraa hafe annichoon waan jettu ni ilaalla. Sanirraa hafe immoo annichoo irraa eegganna ta'a. Turtee jirtii nurraa beeti hin nyetu mee nagaa. Akkami maamee maal jetta? Neeyna. Kanaafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa isiniin jenna. Haga isin dhuftutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Hordoftoota keenya Hannichoon dhuftee jirti, narra bilbiltee jirti, dhufee jira naan jette garuu isa kana boodarra tutumaa jaa fi butaantii tana boodarraan sixota itti as baasaa eega kana cufaa agarte booda ija qabeetiin fida kan ammoo hararraa hin ka'a. Dhuftee jirti. Kana as keessatti hin jabeessa. Borsaa keessan kaa'e kana. Haa? Na dhuftee jirti. Bakka nu hordofaadha. Haga ittiin dhaqaa ijaan qaba. Hordoftoota keenya Aannichoon dhuftee jirti. Har'a sapiraayisiin qabaa fi ija qabeetiin deemaanii inni hojii ija qabdee deemtaa. Meeqa? Eshi. Na ija qabee ቃል መሪ Akkanumatti deema. ቀስ Qas. እረፊ ቀስ። ዝለይ ቀስ። ወይኔ ምንሽ ነው ምንሽ የተፈጥሮ ነው። ያው እግዚአብሔር ምንም እያየሁ አይደለም። አንተ ማሜ ደረጃ ነው እሺ ደረጃ ነው ደረጃ irra jirra. እንዴ ይዘውረጅ ቃል ኪዳን አንቺን ተማምኜ ነው እሱ ይጥለኛል። Hordoftoota keenya ማልቱ አንቺ ልደቴ ነው እንዴ ዛሬ? Okay, akkanumatti dhaabbadhu. Qaali yoo jibana ittiin beeku akkanuma qabi. Qabi. ኧረ ቃል ኪዳን በይ ምንድን ነው? Hordoftoota keenya bakka kana walgeessee nu deemanii hojjettoota mootummaatii bakka kana walgeessee waan deemanii osoo jarraa hin qabne nuti location irra jirren jechuudha. Location bakka biraatti jiran jechuudha. Saayipaar kan keessa bakka biraa deemna. Osoo jarraa hin banne bakka biraa geessine jechuudha. Kanaafuu nu hordofaa nafirraa keenya location keenya jiranna meeshaa keenya ni guranne jechuudha. Bakka hin qabi akkasumatti meeshaa guru. Gadi hin dhiisin ijaa hordoftoota keenya ija bannee fi deema jirra. Deemuusi qas qas jii deema. Waa tokko eegartaa. Akka tasaatiiti hojjettoota mootummaa bakka san piroogiraama sana irratti isaanii dhufee sanii fi bakka san duraa gad dhifinee fi nuti as keessa bakka biraa jira. Maaliif surprise kana irratti waan isin jettu waan hin beekamne isaan jeeqamuun oolan jenneeti yaa'u jirra. Suuta gabbuusi. ደረጃ ነው ቀስ ደረጃ jira suuta ደረጃ jira ደረጃ jira suuta bakka guutee jirti kottu akkasumatti kottu laal irraan banii akkanatti irraan banii. Anqaan ol baasuun banii. Irraan banii. እሺ አንቺ asik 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 amma akkin jeti hordoftoota keenya irraa bannaa Anichoo takka lama sadii surprise. Anicho tiyya. Wayii farri kiyya. Yoo. Maal taate michatti jedha maali? Maali maali? Aara gammachuudhaani? Ay akkas gootee dhiyya. Ay boo'ee boo'ee taate boo'in kaanchi maali? Boo'ee feeta guyyaa gammachuu ta'e. Qofni malee qofni qofni qofni. Ara ara boo'ee feeta. Maali boo'ee feeta gammachuu guyyaa. Yoo. Shittoo. Hordoftoota keenyaa hordofaa jirtanii. ጓደኛ ስድስት ጋር ጥሩ ነው፣ ቆንጆ ነው። እሺ baay'ee galatoomi farree kiyya ማለት akkas gootee yaadeen turre baay'een si Yeroo maali? Chi maal? እኔ ማሞ እንዴት ነው ቤቱ ነጋፈታ እሺ Omaatiin maal si dhageeme maal si dhageeme? ማለት kana yaadeen turre waan ta'eef ani hin beeku. Waan si dhageeme hin qabdu maal naa fide surprise goonee gachi yaas qabnee sifinnee dhufnerra maal si dhageeme hin qabdu? Isaan manatti dhaga'ameera garuu maayinni dheetan yaadeen ture garuu kanadha ta'e jedhee yaadne jecha baay'ee waan namatti tolu waan nama gammachiisudha kun jecha akkas jedhee yaadeen turre. Okay, ammallee sixootaan biraa hafee jira. Sixootaan biraa hafee jira. Hordoftoota keenya nagaan gaafattu gammachuu keessa isinillee irraanfatte. Ara booyuuf kaate se? Ara lichoo tiyyaa. An siif hin jiraadhaa qaba. Ani Jireenyuma kana siif hin jiraadha. Akkam nagaa akkam jirtu hordoftoota keenya ani baay'ee gaariidha. Farreenis gaariidha. Annichuun tiyyaa baay'ee gammattee jirti. Kun immoo maali? Rose Modis jedhama. Moodesii isii qaaliiti. Yeroo maal uffatanii namni hundi ni beektanii kuni nama gaa nama jaalatu nama biti. Garuu waan akkanaa yaaddee ni beektaa farreen naa biteette. Yaadeen beekuma silumaaf jechaadha. Maal si dhageenye kan si bitudha. Hin qanfatin hin sodaatin. Kun waan kaafee qabu hordoftoota keenya nama jaalatu waan akkanaa namaaf godha. Annichoo qaqqaanfachuu feeti isiin ammoo qaqqaanfachuu hin qabdu kun. Guyyaa biraasitti qaarra waa gaaffii nan gaafate. Guyyaa biraasitti bilbila osoo taate masirri natti himti isiin qaanfatte kaamera qaanfattee naqa godinyaa keessa qaanfatte moo? Ishee immoo akkamiin hin qaanfadha ጓደኛን baay'ee jaalladhudha bara. Okay. Moodesii ittiin qaaliiti. Okay. ደግሞ kunoo tunoo ganda kamiiti? Maqaa isii maali? Dafiga. Ive. Tan ammoo itti gammaddi jeetii yaada. Itti gammaddi hangam takka itti gammaddi? 100% parsantii meeqa? 99 siin jedhu 100 guutuu namaaf hin kennamu kanaaf. Jaarsa keetii 100 guutuu kan nu dhabu rakkoodha. Kunoo. Akkas osoo hin ta'in gaarii. Yoo hordoftoota keenya ni agartanii. Kunoo. ምንድን ነው አንቺ? You and me lotion ነው መሰለኝ beauty lotion ነው አማም እና የለም እዚህ አዎ ሎሽን ነው በቃ ቆርጣለህ የጠየቅንህ ሎሽን ነው። እሺ ሎሽና እኔ ግን ይሄን ብቻ ነው የወደድኩት። ትያለሽ okay Kana ሻምቦ ቤት ውስጥ አለ። Kana akka kanaatti hin feene. Indirra kana feete. Indirra kana ababaa jaalatte. Kana mana keessaa fayyadama baay'ee kanan jaalladhudha jecha. Waa kanoo. Kanammaa baay'ee ababaa diimaa kan jaalalaati. Bakka amma walumaa galattu bakka ስጦታ as keessa jiru jira. ስጦታ ajaa'ibaa as keessa jira. Kasiyatu jechuudha. Kanammoo dafi maali maaltu si hidhatee jira? Dafi. Shaanxaa keessa wanti ta'u wayyaa. Eshi, wayyaa hayyee. Wayyaa. Wayyaa akkamii? Wayyaa qamisii. Qamisii. Qamisii kan kana wajjin ta'u. Hin arganne. Ande tannaa maayillee surriidha. Bichaa wayyaadha argadheeramti. Garuu wayyaa ta'uu isaa beekaa. Wayyaa keessaa maali? Maqaa isaa? Wayyaa ta'uu isaa qofa bakka qamisii. Qamisii no hin arganne. Ay gara biraan beekaa. Yaali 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 malee. Tiishartii. No hin arganne. ሰዓት አለች። ሰዓት ሰዓት አይደለም። ለሴት ልጅ የሚሰጥ ስጦታ ምንድን ነው? ማሜ ካሜራማን ምንድን ነው? ሞከሪ ሞከሪ ሞከሪ። በቃ kanumaan beekan gara biraa. Hordoftoota keenya dhabdee jirti ilaan gammaan harkanne garuu uffatuma isiin uffata keessaa kamii maqaa yaali kaa yaali yaali jechuuti yaali mangisti yaali. Okay hoo Tuuttaa surrii. Tuuttaa surrii isii miti waan biraa dafi. Haa hin beeku kana jala. Banuu. Baniiti ilaali Eessa keessa? as keessa jira. Itti sibiin qaba kana. Ol qabiitiin mas as guddaa kana keessa jira. Ol qabiitiin mas hordoftootatti sirriitti agarsiisa kan mul'atutti hordoftoota keenyatti. Ol baasi. ኧረ ቃል ኪዳን ነኝ ራስሽ አውጪ። ኧረ በስመ አብ። ነይ አውጪ። አውጪ እያወጣሽ አይደለ? Baasi kaa. እንዴ Dirqama hordoftoonni keenya sirku qaba. እንዴ! ኧረ ፈሬ አፈር ብላ። ኧረ ፈሬ Achi garagalitti agarsiisi. Itti agarsiisi achi garagalitti. Kanuma sitti uume. Ay. እንዴ ነው። ኧረ በቃ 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 በጣም ተመልሰው Baasi baasi baasi. እንዴ ነጋ ባሳን እንዴ ቃል ኪዳን አውጪ። አውጪ baasi bati. Auchi anchi. Hordoftoonni keenya harkun qabu. ኧረ qabu ቃል ኪዳን ታስፊ እንግዲህ ስጦታሽን እየተቀበልሽ Auchi. Farree garuu dhugaa waaqa argisiisati kanan gadhiisin dhugaa rabbachuu. Gadhi babaa fi gadi kana. ሌላ ምን አለ? እኔ አንቺ ነሽ ያሳቅሽኝ። ይበቃል እንዴ አስቀምጡት በቃ። በቃ ሀይ አንቺ ኮብል jirti. ወይኔ ሀይ ካሜራ ማለት ካሜራ እሺ ኧረ baay'ee kolfaan jira dhugaa rabbi qalbii malee. እሺ በቃ ቃል ኪዳን ኧረ ግን በመሀል አውጡ እንደዚህ ይሳቅ ነው እኔ የምር። Hordoftoota keenya annichoon kofaltii koflaan duftee mee maal si dhagahame? Maal si dhagahame? Dhugaa rabbi aanu ስሜት isaan beeku waan ta'eef kanas guyyaa biraa sitti Ara amma manatti himuu qabda. Amma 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 kanatti himtu barbaadan. አሁን ንገረኝ። አሁን አይ እኔ ምንም መናገር አልችልም፣ ቃላቶች ያጥሩኛል። ፈርዬ ፈሬ ክያ ኧረ ፈሬ ከርወረነ ፖሊስ ቃይ አማን ቆልፉ ገሌ ቆልፉ እኔ ነኝ የኔ ስጦታ። ወይ ጉድ! እሺ ኧረ ተው ግን ፈሬ ኧረ ዛሬ ይቅር በቃ። እንዴ ካት እንዴ ካት እንዳቢን እንዳቢን ካሜራ እንዳቢን ሊካት እየትየር ዳቡን ተው። እሺ በቃ አሁን ሲ ፈሬ በቃ እኔ እሱ ነው ተው በረቢ Barbaasi ta'u. አይ ረከው ቀፍ Hordoftoota keenya annichuun. Kofaltee koflaan duutee amma maal jetta? Dafi hordoftoota waan jettu jii sitota kee fudhadhu gara mana keetti deemta. Ishii farrii kiyyaa. Har'a garuu tuwwaa tokko siin jennee dassinattedha. Yoom na jette? Haatu jaraanis baay'een isin jaalladha. Kanuma qofan isiniin jedha har'a jechaadha. Ani tutiyee. Wayyii farrii kiyyaa. Maal? Miira keessa galuu feetaasa? Koo galuuf osoo hin ta'in baay'ee har'a natti tolee jira. Wanta ati naa goote baqa baay'ee kan nama dinqisiisu jechaadha. Kabajati dhalaadhaaf gootu tiyyuu asirra biratti natti mul'atee jira. Kun hundi nuuf nu barbaachisaa jechaadha. Baay'ee nama barbaachisaa jechaadha. Kanaafiyyuu farree kiyyaa bicha waan isin jedhu hin beeku. Miira keessa galtee guyyaa gammachuutti namni guyyaa gammachuutti ni bo'a. Ara annichuutti yaa hayi ara akkas hin ta'in hayi hin bo'in. Ishii dhugaa Ishiin bo'u garuu baay'ee Kun waan nama hojjisu gaa maali tokko jira. Maal annichu maal? Jechuun guyyaa gammachuutiin guyyaa har'a na arsi gaa. Guyyaa gammachuuti garuu. Kun waan nama hojjisu qaba nama hordoftoota nama hojjisu qaba kun. Bakka kun waan nama hojjisu. Ashi baqaan boo farri baay'een si jaalladha jechaadha. Baay'ee Egaa galatoomi. bakka ani waan guyyaa gammachuu imimmaan takka hin barbaadu. Ishi baqaan boo jechaadha. Farri Mi'a maal si hojjisa sitti? Imimmaan maal si fichisiisa? Jechuun ati akkas goote jedhee sirraa hin maalat hin eegne turre, namni tokko akkas godhee dhalaa tokkoof akkas godhee argee sin beeku jechaadha. Kanaafani annaa ati kabaja dhalaadhaaf qabdu annaa akkati baay'ee na jaallattu kanarraan isa argeen jira jechaadha. Kanaafuu baay'ee naaf galatoomi, baay'ee si jaalladha farrii kiyya jecha. Baay'ee jecha anis baay'ee si jaaladha. Ani siif hin jiraadha. Okay, adda walitti. Kanaafuu ani siif hin jira. Jireenya kiyya jireenya keeti. Ani chokos. Ishi kanaafiyyuu bakka farree kiyya amma guyyaa biraatu baay'ee irratti haasofni natti tola jechaadha. Amma haasa'uu hin dadhabee haasa'uu hin dandeenye jechaadha. Hordoftoota keenya ni agartanii miira biraa keessa galtee jechuun har'a haasoo takkaa diddee hudhamtee bakka ni dhiisna dhiisina haasoo dandeessitti borufaa haasisa sirriitti waan amma godhamee kana amma haasoo dadhabdee jirti miira biraa keessa loleetiin hin deebisa karaarraa akka isiin hin boonye ni loleetiin deebisa boonuu feeti guyyaa booniiti boonii miti guyyaa gammachuuti ammoo viidiyoo itti aanu boruu sirriitti haasofsiisee siin dhugaa rabbi waan isii keessa jiru miira keessa galtee jirti waan taateef ammoo warroonni chaanala kanaaf haaree taatan Subscribe godhaa. Subscribe godhuudhaan, like, share godhuudhaan viidiyoo kana gammachuu teenya namoonni keessattuu dubartii obboleettii qabdan yookaan jaalallees qabdan wanta ana godhe kanatti akka gammaddan niin beeka, wantoota kanatti akka gammaddan niin beeka. Hundi keessanuu keessattuu dubartoonni baay'ee akka gammaddan niin beeka. Waan hin yaadamne waan akkanaa kana namni gizee godhu baay'ee jaalalleen kee tokko waan akkanaa gizee siif godhu hundi keessanuu akka gammaddan niin beeka. Keessattuu namni qacooloo wal jaalatu faan jaalallee namni jaalallee hundi keessanuu akka kiyyaa fi nichoo kanaa ol isin haa godhu jeetii yaada. Walumaa galattu ammoo namni obboleettii qabdan, dubartii qabdan hundi keessanuu akka waan kanarraa gammaddan, dubartiin faandis moorzaan hundarra caalaa ta gammaddu dubartiidha, waan kanatti nin beeka akka gammaddanii. Kanaafuu hanga viidiyoo itti aanu isin deebinutti boru sirriitti naasisaan jechuutiyyaa nagaan nuuf turaadhaa. Chaana kana warri haaraa taatan ammoo subscribe godhuudhaan cinaa dhaabbadha isin jenna. Baay'ee baay'ee.